Dubbima ministera dimada ambasadar Dina Mufti nagenya biyetti fiduf hoji hojjeta majiru fi deeggarsa lammiilee Tigraayiif taasifama jiru irratti ministeerri muummeetti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqa Mokonnin qaamolee garaa garaa waliin mari'achuu himaniiru. Torbaan dabre kana itti aanaa muummicha ministeeraa tiif ministeerri Ajaala komishinara dhaabba Afrikaa baankolee nama jedhamu wajjin haasaa godhanii ture. Biyya keessatti wanta godhamaa jiru nageenya fiduudhaaf nageenya uumuudhaaf ummata Tigraay keessatti immoo yoo rakkoorra jiru bira gargaaruudhaaf gargaarsa achi geessuudhaaf haasaa nagaa immoo jalqabuudhaaf nammiiwwan siyaasaa gugurdaan tokko tokko hidhaa kabaaniis kun hundi maal argisiisuudhaa fi dubbii biyyattii keessa jirtu rakkoo biyyattii keessa jirtu adda dhaaba jiru walitti fiduudhaaf haasaa nagaa godhamuun akka barbaachisu irratti komishinara kanatti ibsanii jiran jechuudha. Obbo Dammaqaan pirezidaantii Miil & Geet Faawundeeshin waliin kan mari'atan yoo ta'u faawundeeshinichis hojiilee Itoophiyaa keessatti hojjechaa ture cimsee akka itti fufu walii galamuu ambaasaaddar Diinaan kaasaniiru. Kanaan alatti immoo iyyuu Geets Faawundeeshin kan jedhamu tokkos jira. Geets Faawundeeshin kun Itoophiyaa keessatti waan baay'ee hojjeta. Gara fayyaatiin, gara qonnaatiin, gara beekumsaatiin jechuudha. Pirezidaantii Geets kana wajjinis wal arganii haasaanii mari'atanii jiru. Faawundeeshinni kun Itoophiyaa keessatti dhufee haala adda addaatiin biyya gargaaruudhaaf gargaarsa haga ammaa deemsisaa jiru immoo cimsee itti fufuudhaafis fedhii qabu ibsee jira jechuudha. Ambaasaaddaroonni Itoophiyaa biyyoota alaa jiran daldala, investimentii fi aadaa Itoophiyaa beeksisuuf hojii bal'aa hojjechaa akka jiranis ibsaniiru. Lammiilee Itoophiyaa biyyoota garaa garaa keessatti haala rakkisaa keessa turan biyyatti galchuuf hojii guddaan kan hojjetame ta'us ambaasaaddar Diinaan heeraniiru. Gara biraatiin lammiiwwan Itoophiyaa ala jiran keessattuu Saawudii keessan kan rakkatan galchuudhaaf wanni hojjetamaa ture bal'aa ture. Lammiiwwan gara 3000 gara biyyaa deebi'anii jiru. Saawudii qofarraa torbanuma dabre kanaan as jechuudha. Libaanos irraallee lammiiwwan baay'eetu deebi'aa jira. Kanaafis lammiiwwan jiran hunda biyyatti galchuudhaaf karakkatan as deebisuudhaaf mootummaan ammas xaarii gugurdaa godhaa jira jechuudha. Hojjettootni ministeera dhimma alaa tajaajila hawaasaaf kennan akkaataa cimsuun danda'amu irratti marii kan taasisan ta'us ambaasaaddar Diinaan himaniiru. Haala biyya keessa jiru walqabee tajaajila ummataa kennamu cimsuudhaaf hojjetaan ministeera Haajaa Alaa torbaan dabre kana marii godhee jira. Marii kanarratti rakkoo gara tajaajila kennuutiin ummanni kakaasaa ture karaa bal'aadhaan bakka adda addaatiin asittis rakkoo kana akkamitti gabuusuu akka danda'amu hojjetaan ministeera Haajaa Alaa immoo asirratti akkamitti akka hojjetuu danda'u haala gaariidhaan mari'atee iskeejuulis baafatee jechuudha. Pilaaniis baafatee pilaanii guyyaa 90 hojii sarviisii ciccimaa kennuudhaa fi murteeffatee jechuudha.